Takka iffooyi fi usuu dheengaddaanuu ta'eera. Yoo kana hin taane immoo ajandaa kaa'attanii, seera kaa'attanii, waliin falmitanii, ragaadhaa wajjin wal amansiisuu malee gastii hundarra deemtanii waliin falminaa anaa jedhaa jiru. Viidiyoo wayii dhufe. Viidiyoo maali? Mubaarak kan Ustaaz Awwal, kabajamaan keenya Ustaaz Awwal Mubaarak jettanii dubbattanuu fi messenjera irraa ammoo ammas footoo kaasanii feesbuukii irraanis Mubaarak Musammaa akkana jedhanii dubbataa jiru Ustaaz Awwalii jennaan, naa ergiin jedhe nabbichaan. Isin agarsiisuu hin danda'a, natti ergame. Viidiyoonis wallaahi summa wallaahi waraabamee naa dhufe. Maal Ustaaz Awwalii? Ana gastii koo abbaa barbaade galee keessa oola. Abaaboo tokko darbatanii isinuu arginaan ijoolleen isin kabajji isin galchiti dhufanii, Mubaarak, wanni ati akkana goote dhorgaadha amantaadhaan jedhanii na dhowwuu moo na arrabsan beektuu? Dhufanii gasti komentii jalatti dhufanii hoolaa silxee hattuu maalii jedhee arrabni heddummaataa dhufe. Maaltu jira ajandaan biraa jennaan, jara ishee awwaltu maqaa kee irraa haasa'aa naan jedhani. Sinii galee arraba jammare jennaan, jara naa islaamni tokko nama arrabsaa? Arraba barattanii isiniif han baasa. Viidiyoo ragaa yoo barbaaddan kutee kutee isinii baasa jechuudha. Islaamni nama arrabsaa? Arraba barattanii jedheetan aare. Achumaan abdiin dhufee, maal egaa usuun dhufee, usuunis dhufe. Osoo abbaan amantaa tokko, namni shahaadaa qabsiisu, namni amantaa labsu tokko Mubaarak jedhee bakka hin jiretti maqaa koraa dubbachuu hin taa'ennaan haraam jedhe. Sababni isaa Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam jara caalan beeku, akkas akkasii si gorsuu danda'u. Yoo akkam jallatte iyyuu jarri obsa qabaatanii si gorsuu danda'u malee maqaa kee irraa gastii tokko irra taa'anii haasa'uu bakka hin jedhetti dhorgaadha. Biraan naa gaha, agorfatanu. Mubaarik nama nama rakkisuu miti, yoo rakkises agorfatanu, biraan naa gaha jennaan, maali ustaazonni kun ana mana kootti natti dhufnaan waamaa jennaan, isuma dhugumaa immoo waamaa Mubaarakiin yoo jettan miti, isinii miti, warri na arrabsu iyyuu waamaa jennaan nama dhaquudhaan, warri na arrabsuu na barbaadu iyyuu isin Mubaarakiin waamaa tokko yoo jettan dhufuu hin danda'a. Kana immoo bareechitanii beektu. Maaliif na waamtanii narraa dhabdanii hin beektanu? Nan aaree, natti dhagahame. Isinoo abbaadha, obboleessa hadha haadha hin qabnu, abbaa hin qabnu, bakka haadhaa bakka abbaa rabbii gaditti isinuma warra ulamaa abbaa keenya haadha keenya jennee isin jala deemaa jirra. Isinirraa fakkeenya maalii barata gaa? Nan arrabfame ustaaz. Wallaahi summa wallaahi nan arrabfame. Akkas kanuma. Baalagee baalageedha. Mana baalagee. Miira keessa seeniin Mubaarak. Mana baalageeti ka jedhu faanna gadi. Mubee qoy egaa. Mubee laa, miira keessa seeniin inshallah. Tasgabbi maanaa sofneen xumura, ammaa xumura inshallah, bira geenye jira. Abdii, dubbadhu waan. Lakki, isin dubbadhaati, erga isin waa jettaniin immoo waa jedha moo jedha, isinitti aaneen jedha. Ayyee tole, ani rakkoon bakkee jiru Mubaaraki sadarkaa isaadha ufumaa isaatiyyuu uf hin barree jedheetii yaadu jira ani akka kiyyatti. Sababni isaa rakkoon jiru bakka kana jedhaan. Yaa Mubaarak keenya, akkuma siin jedhe, namni nama guddaadha jedhee si ilaala, nutuu akkasumas si ilaalla. Nama caanaa gochuu danda'ulle jedhee jennee si ilaalla. Ati nama walitti qabdee wagguu nama tokko seensiftee haasoftu, amma duratti makana gurbaa sanii wagguun gaafadha jettu kana siif qaldii sitti fakkaata yookaan siif akkuma aadii wayii sitti fakkaata. Nuti ammoo ilaalchi keenya akkasiidhaa miti. Nuti kan nutti mul'atu namoota achi taa'ee haasa'u, waan gurbaan haasa'u. Ati arguutti hin jirtu, yeroo san gaafattee taa'u jirta. Jarri amanticha lallabachuu jiran. Duuba saniin amanticha lallabachuu jiran. Ati nagoma haasa'utti jirta, garuu duuba sanii waan jiru laalla nuti. Ati dhugaadha, gaafiin sitti hin uumamin hin jennu. Gaafii gaafachuun islaamummaa keessatti Rabbiin fas'alu ahla dhikri jedha. Gaafachuun waan sirriidhaati. Gaafachuun dirqama. Nabiin Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam innama dawaa'ul ciyyi as-su'aal jedhan. Fayyaan yookaan dawaan nama waan beeknedha gaafachuudha jedhan. Gaaf tokko, guyyaa tokko jarri takka deemaniiti si galtee, garuu bakka tanatti wanni ilaalamuu qabu eenyuun gaafannaadha malee. Nuti illee akkasitti haasa'u jiru. Eenyuun gaafachuu qabda? Wagguu gaafattu ati amma nama tokkodhaa miti Mubaarak, laaluuf ilaalati nama 5,000 ofirreegi, 10,000 si hordofu kana ofirreegi. Ati kophaa kan keedha of qofatti hin laalin. Nuti wanni nuti mul'atu namoota achi jiru malee Mubaarak Musammaa tokkicha qofaadhaa miti. Namni gaafatamu kun eenyudha kan jedhu. Guyyaa tokko jarri takka Nabi Muhammadiin, sahaabaan Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam, nama sadi ta'aniitiin akkana wannaa bahan, imala bahan. Tokko keessaa janaabatu itti dhufe. Janaabaa ni beekta jedheetii yaada. Eega sani ammoo badee wagguu ban biyya Arabaa kana ni beekta, dhakaa qofa jira, bishaan hin jiru baay'ee. Waan dhiqatu dhabe. Waan dhiqatu dhabee jennaan beqa saatima qorraa keessa bishaan wayiidhaan jira. Bishaan qorraa kanatti fidanii silaa saatii qorraatitti beektee silaa yeroo achi xiqqoo si achisiisu yeroo namaa fayyamuu jira. Tayammumaan salaachuu qaba silaa ture. Dhiqadhu dirqama jedhaniin. Shari'aa keessa dhiqachuun isuma jira waan ta'eef yeroo hin barre. Jennaan namtichi dhiqate itti qorree hin du'e. Eega du'een booda Nabiin Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam hin ajjeeftanii jedhan. Maaliif yeroo wallaaltan san maaf hin gaafatina jedhan. Si galtee dawaan nama waan hin beeknedha gaafachuudha jedhan. Dhugaadha, kun Islaamummaa keessatti isuma kana jira, waajibinuma dirqama. Waan sitti dhagame tokko Nabi Muhammadin alayhi salaatu wassalaam sahaabaan gaafachaa turanii bara. Rabbiin Rabbiin eenyutu uume warri jedhee faa gaafatu jira. Nabiin Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam gaafiin sun akka gaarummaatti ilaala. Laakiin bakki rakkoodha, bakki nuti jechuu jirru, eeywa, waan huma jiru madaa qaba waan ta'eef namtichi eenyu kana wanni nuti sitti aarreef sababni isaadha maalidha? Wanni taati na gaafate sentii deebisaa. Eenyuun gaafatamaadha? Asirratti ati wanni ufti xiinxalluu qabdu mee akka kophaa kan kee Mubaarak Musammaatti hin ilaalin. Hawaasni kun hawaasa Muslimaatti wal ga'ee jira. Gaafiin gaafii Islaamummaati. Dhiibbaa eessarratti godhaa ilaali. Dhiibbaa eessarratti godhaa. Anillee wanni sitti aareef sababa kana malee waan biraa wallaahi waan takka sirraa hin qabu. Waan tokko sitti aaru hin qabu. Waan ati goote Islaamummaa keessa waan akkanaa balleessiteedhe yoo akka tasaadha cubbuu edala sun maasiyaadha. Maasiyaan jidduu kan keetiif jidduu Rabbiiti, Rabbitti toobata, sun waan qallaadha. Sun waan dhuunfaa miti. Laakiin ammoo waan Islaamummaa irratti dhiibbaa godhu, eessa irratti dhiibbaa gochuu jira kun? Hawaasa irratti dhiibbaa godha. Islaamummaa irratti dhiibbaa godha. Gaafiin ati gaafatu siif qallaaliidha. Amma nama seensiftee gurbaa tokkicha wayiidha seensiftee, amma gurbaa itti seensiftee san wagguu haasoftu siif qallaaliidha. Laakiin ammoo namni achi jalaa baratu meeqatu waa barata? Mee sirri xiinxaliin. Namni 2000, 3000 si hordofu sun manni kun mana kiyya jedheetiin dhufa. Mubaarak inni jaalataaf dhufa. Osoo si jibbee namni tokko sin hordofu bee. Gaafa dhufeetiin jedhoo barsiifni kun eenyuun seenu jira. Ijoolleen jala kanaa barattu, ijoolleen jala kanaa barattu kan waan kana fudhattee deemtu jira. Kan baalagummaatti bobbaatu jira. Si galtee kan waan kana ilaalu jira. Nuti wanni nuti dhagamu isa kana, saba kanaaf jecha sitti aarra malee waan biraatii miti. Ati gaafachuu waan sirriidhaati. Laakiin wagguu gaafattu fakkeenyaaf beektota gurguddaa beektaati. Beektota gurguddaa beekta. Namni hunduu si beeka. Namni si ani Mubaarak Musammaa ta'uu jette yoo natti dawwalte namni si wallaala. Sheek Jamaal Aliyyiit yoo warra beekamu kana warruma miidiyaa irratti wanna jedhu kana yoo Shee Amiin Ibroodhaati yoo bilbilte ani Mubaarak Musammaa ta'uu jette, Mubaarak Musammaa eenyu siin jedha, siin gaafatan. Si galtee yeroo takka namni si beeka. Gaafii qaba ustaaz. Faddal siin jedha namni hundi isaatu. Yoo barbaachisaa ta'e ammoo yeroo aqidaara waa gaafachuu barbaadu, yaa jamaa, mee nama wayiidhaa gasdii namaarra dhayxeetu yookaan ufii kan keetu wanna jettee nama amanama, nama Islaamummaa keessatti hawaasni aqidaa irraa fudhatu, nama hawaasni kun ijaaramaadha, hawaasni kun diigamaadha miti. Si galtee nama aqidaa irraa fudhatu yoo gaafatte nam tokko nam sitti dubbatu hin jiru, sitti gammada malee, barakaa Rabbi isaa godhu jedha malee. Laakiin wagguu ati waan tokko fiddee, fakkeenyaaf amma namni kun wal karaakkaraa kirikiriin kun maal uuma? Shubhaa uuma. Saba kanaatiif jecha caanaa uumaatiin deema. Amma wanta akkasii ibsame. Hatta osoo ati laal mutamaasika taatee, osoo ati gadi dhaabbattee laal mooqifni kan kee gadi dhaabbataa ta'e, mana kan keetitti gaafii fi homaawuma kana banuu baatte, awwalan dhufeetiin ana gaafii sii deebisaa siin hin jedhu yookaan barsiisaa kiyya sii fidaa siin hin jedhu. Sababni akkas jedheetiin dubbatu sababni isaa maali? Gaafiidhaaf ati karra banaa deemta waan taateefi mee Mubaarakii kana fayyadamneetiin itti mana isaatti dhayinee lallabanaa jedha. Asiin dura akkas gochaa turan.